Dhagahi Ustaaz Hamzaan dubbadhu jaamee kistak. Hamzaa beekaa buuftanii murte. Lakkii nuti ani itti hin buufne. Hai Hamzaan dalagu jira malee waan balleessan qabu maal balleessa? Maal dhiibbaa irra qabaateeti. Obsinee wanni kun evidensii karaa abbaa dubbisutti viidiyoos taanaan rakkoo. Jaa bareedaadha. Inni sobannuma kana dhabaatee biyya na fakkaata. Waan tollee jenne. Okay Hamzaa deemsa Hamzaa ol deebi. Okay. Na dhagaya. Amma namni nuti eegu jirru eenyu beeytanii? Hamzaa Sheekh Jaabir viidiyoo cufachuu isaati. Tokko maayikii qaba muut godhachuu isaati. Hamzaa ni deebisna rakkoon qabu warri monitora qabdan deebisa. Ani argutti hin jiru naa dhufutti hin jiru. Laalee. Hamzaa si ergeen jira qabadhu ol deebii gaa. Kabajamoo Hamzaa Ibrahim. Tarii laata Hamzaa Sheekh Jaabir niitoorkitu qabe moo namoota Hamzaa jara kee Hamzaa jara warra Hamzaa ol deebii. Keeniyaadhaa Warra Keeniyaadhaa sana wanni ol galchineef evidensiidhaaf warra waan kana keessa beeku sanuu afaan Ingiliffaatiin nu dubbatanii sanaaf ol galchinee turre reefu akka hubattaniif. Amma ni bu'eere bootaan kate moo kam? Anillee ergee feera faraan. Eenyu Hamzaa? Hamzaa Sheejaa bilbilee itti bilbiluutti hin jira kaasutti hin jiru maal akka ta'e hin beekne. Hamzaa barreeffamaa osuma viidiyoo baratee taa'u jiru akka waan ijoollee maddii dhuftee wayitti yoonno godhe qoy wooma karaarra sirreessu jira amma ni deebi'an. Okay, isin koppiliin godha warri teessanii daawwatu hojjetan dhiifamallee nu godha isinirraa turre. Faraan. Yep, ni jira. Okay, baga nagaan dhuftan isin hundinuu gara sagantaa teenya ta dhufneefitti dabruu dura sila Hamzaan jiraate gaariidha. Tap tap copy link hin dhaabina. Tap tapii kana 100,000 galchame. Hamzaa Ibrahim itti ergine bartara hedduu irra deddeebine itti ergine argaa turtanii mire. Hamzaa Ibrahim aaree jira kaawwa jalqaba akka malee buusanii bar. Eh? Buusuu isaanii Eenyu? aaree jira. Wallaahi hin beeku. Mudadara si mudadara mana keetii ni agartaati mudadara nama buusu laala. Dhugumatti hin argin Yoon hin argee bara amma koddee biin jooni. Hamza ol deebiiti abbaa si buuse inni wanni walitti aaranii illee ni jirtu namni si buuse dogoggora qaba. Ol deebi kutaa akka kabajaa wajjin. Hamza Ibrahim ol deebi. Okay, Hamzaa Shee Jaabir yoo. Hamzaa Shee Jaabir yoo nu dhagee usun jiraate egaa isaaf rabbii beekaa dhugatti hin jiru ree deebi'a. Ade bune Hamza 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 hijab sono lago jiru nusu nu sa nu sufar. Numre go tijir ade bu. Okay. Mee faraan maalirraa haa eegallu ree? Okay, Hamzaan Sheikh Jaabir ka gaafatu isaan isa Ee, akka gaa jalqaba. isaa fi isaa fi miskirraa eegalla na fakkaata inni deebi'uun gaa akkamiree dirqama. Itti deebi'ee. Okay. Tarii waan isa qabe gaamee gizuma deebi'ee irraa dhageenya. Hamzaan okay dhufee jira. Guutuu kaasee jira. Dhiifama jara keenya maal jettan kara bar tolee taan achi kutee ammas deebi. Si eegaa jirra kaa Ustaaz Hamza. Tole tole habiibi maal jettan? Wanni jenne moo as bahiitii sagantaa ka gaggeessu sii siitu deemaanii si eegaa jirra. Waa takka osoo hin dubbatin. Aboo jara keenya maal abaasan dhugaa dubbachuun rakkoodha moo maali rakkoon Tole. teessan? Lakki sin baafne obboleessi. Akka wal Faraan alhamdulillah mana geer kan jee bar faraan artist faraan baddeessa. Isaan walitti mufatinaati obboleessoo. Hundi Hanga keessa yoo buunaan dandeessan nageer viidiyoon kan jee bar nageer kan jee bar hanga buunaan faraan baddeessa akka waan nageer nama dhorke. Hamza. Baga nagaan Anaan dhufte anaan nama Farhaan. anaan nageer nama dhorke. Artist Farhaan baga nagaan dhufte Hamzaa dhiisaa. Abbaa Ibrahim dhiisi mee waan kana bira dabre. Deebisa viidiyoo isatti sanii badee Baroo kanarraa saniif naaf hin socho'aa. jenne bilbila sanirraan bilbila narraan dawwalameen ofirraa wanti godhe sani malee walirra sii dhufte adeero an sanumaa quban qabu. Akkasin nama badhu Hamzaa kiyya. Tole. Haya. Baga nagaan dhuftanii. Bilbila sana wanti ofirraa godhe. Tole jara keenya baga nagaan dhuftanii. Hayyo sagantaa ni eegalla. Ee jalqabi sii kannine. Tole hayyee. Bismillah Wanni salaatu wassalaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jara keenya warri as jala jirtan hundi keessanuu tap tap godhaa, copy link godhaa, share godhaa. Baga nagaan dhufte Ambar obboleettii teenya baga nagaan dhufte. Namni nuti gaafachuudhaaf deemnuus abbaan dhimmaatiis ka afaan isaarraa guutuun guututti dhaga'uuf jiraattan ragaalee adda addaatis arguudhaaf jiraattan nama na biratti argamu obboleettii teenya tana. Obboleettiin teenya eenyu akka taates maal akka taates tartiibaanii isiniif himuudhaaf jiraatti. Akkuma reefu nu deebise murtii akka reefu sanitti. Wayya akkas. Haya akkasi deebisi dabbal. Akkas turra bareeda yaa. Haya tole. Okay. Namni akkasii arguufan. Okay. Tole. Abbaan dhimmaa namni afaan isaarraa dhagahuu deemtan dhimminis maal akka tahe hundi warri asirra jiru silaa viidiyoo naa banatee natti tola. Hundi keessan.